Shamarka fuunee akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya istiidiyoo guddicha magaalaa Adaamaarraa oduu galgala kana kan isinitti himu Leensaa Waaqayyooti. Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya istiidiyoo keenya OBN magaalaa Finfinneetti argamurraa oduurraa kan isinitti himu immoo aan Beezaa Abiyyi. Oduu ijoo dursuun oduu isaa kana eegalla. Mariin waliinii Komishinii Ministeerotaa Itiyoo Jibuutii taa'amaa jira. Hospitaalli jalduu birrii miiliyoona 55 ijaaramee eebbifameera. Oduu biyya alaa keessaa Sudaanitti tibba nama mormitoonni fincila kaasan hundi hiikamuufi. Amma oduu bal'inaan nu waliin tura. Mariin waliinii Komishinii Ministeerotaa Itiyoo Jibuutiitti taa'amaa jira. Mariin kun hariiroo biyyoota lamaanii gidduu jiru ni cimsa jedhame. Gabaasa maddeen garaagaraatiif kiyyaa bule. Waltajjiin Komishinii Ministeerota Itiyoo Jibuutii marsaa 15ffaa Jibuutiitti taa'aa jira. Waltajjii hoogganuun kan marsisaa jiran Dr. Warqinaa Gabayyooti. Biyyoota lamaan tun waggoota dheeraaf michuu waliinii ta'uun aadaa, amantii, afaanii fi dinagdee waliin qoodachaa akka turte haasaan Dr. Warqinaa Gabayyoo keessa kaasanii jirani. Bu'uuraa hariiroo biyyoota lameen tanaa haa ta'e yaamichi ministeerii muummee Dr. Abiyyi Ahmed yeroo jalqabaa gara aangootti dhufu Jibuutii daawwachuu isaanii irraa akka ka'e Dr. Warqinaan ka'e. Biyyoottan tun hariiroo gammadda elektiriikaa fi gaasii uumamaa insi geejjiba buufata doonii barnoota fayyaa investimentii gumrukii fi daldala irratti xiyyeeffatameera. Xumur marii Komishinii Ministeerota kanirrattis horeen teknika biyyoota lamaan jidduus ni filatam jedhame eegama. Horeen kunis kan hundaa'uuf hariiroo biyyoota lamaan jidduu daran cimsuuf rakkoo gam siyaasa hawaasummaaf diinagdeen waggoottan sadan darban mudacha tur hambisuuf jedhu. Hariiroon biyyoota lameen kunis yeroo kamiyyuu caalaa cimee akka itti fufuus himee jira. Pirezidaantiin Jarman Frank Walter gamtaa Afrikaa daawwatan. Pirezidaant Frank Walter turtii isaanii keessatti ministeera muummee Dr. Abiyyi Ahmedii fi pirezidaant Saahilewarq Zawudee waliin mari'achuun isaanii ni yaadatama. Frank Walter kaleessa Laallibalaa irraammoo gamtaa Afrikaa daawwataniiru. Kaampaanota hedduu gara Itoophiyaatti fiduun isaanii dubbachuun akka fakkeenyaatti garee kubbaaniyaa konkolaataa Volkswagen Komishinii Investimentii Itoophiyaa kaasaniiru. Tajaajila oduu Itoophiyaatu gabaase. Haasni piroojektoota eebbifaman kunuunfachuu qabaa jedhan pirezidaantii itti aantuun mootummaa naannoo Oromiyaa fi qindeessituun kilaastera hawaasummaa aaddee Xayyibaa Hasan. Hospitaalli jalduu birrii miiliyoona 55 ijaaramee eebbifameera. Yeroon toleera dabalata qaba. Hospitaalli jalduu birrii miiliyoona 55 waliin ijaarame pirezidaantii itti aantuu mootummaa naannoo Oromiyaaf qindeessituu kilaastara hawaasummaa aaddee Xayyibaa Hasaniif hoogganaa biiroo eegumsa fayyaa Oromiyaa Dr. Darajjee Dhugumaatiin eebbifameera. Hospitaalli kunis ogeessotaaf meeshaalee yaalaa isa barbaachisan guutuun tajaajila kennaa jira. Jilli aadde Xayyibaa Hasaniin durfamus sochii waliigala hospitaalichaa daawwateera. Hospitaalli jalduu ijaaramuun isaa xaarii fi dadhabbii hedduu irraa akka isaan hambisee tajaajilamtoonni himaniiru. Otoo kunas dhiyootti iddoo kana jiraachuu baatee too jiraate hinduutii malee iddoo sana hongeessu akkaataa iddoo kanaan geenye giddi qabmeetu iddoo kanaan geenye asiin geenyaan isaan hoggasuma mana yaala galchanii. Ergeessi na dhukkubee wanta tokko jirti na argamne silaa aamboyyuu geessu hunduuti malee. Aambofaa deemna baay'ee qannoodhaan illee saaxilamaa turre baasiidhaan illee saaxilamaa turre eegobsitaalli kun dhaabatee immoo jijjiirama baay'ee qabna. Ogeessonniif meeshaaleen hospitaalichi hidhates ga'umsaan hawaasa tajaajiluuf akka isaan gargaaraa jiru ogeessonni himaniiru. Hakimoota naannoo 10 ogeessota ICU warra jedhama naannoo 3 qabna. Narsoota naannoo 30 qabna. Kanaaf ogeessota isaan kana kanaan tajaajila raajii raajis ni qabna. Hojjettoonni jiran hundumtuu
humna guutuudhaan kennaa jiru. Hospitaalli jalduu magaalaa Goojjootti ijaarame baay'ina hospitaala godinichaa 8 geera kan jedhan itti gaafatamaan waajjira eeggumsa fayyaa godina Shawaa Lixaa obbo Abbabaa Camadaa kun immoo fayyaa hawaasaa irratti jijjiirama fidaa jiraachuu himani. Akka godina keenyaatti hospitaalonni yeroo ammaa kana tajaajila fayyaa kennaatiin jiranii hospitaala 8 isa keessaa tokko hospitaala rifaraalaati. Hospitaalli sadii hospitaala giddugaleessa hospitaala waliigalaati. Arfan isaanii immoo hospitaala calqabaati. Akkuma kana salgaffaan aanaa tokko irratti ijaarsarra kan jiruu fi gara xumuraatti illee kan deemaa jirudha. Ummata fayya buleessa horachuuf mootummaan naannoo Oromiyaa qulqullinaaf dhaabbilee fayyaa babal'isuu irratti fuulleffatee hojjetaa jira kan jedhan hoogganaan biiroo eegumsa fayyaa Oromiyaa Dr. Darajjee Dhuguma kun immoo jijjiirama fidaa jiraachuudha dubbatanii. Yeroo ammaa kana hospitaalonni 79 tajaajila kennaa jiru. Bara kana keessa immoo hospitaalota 12 kanatu hojiitti galchaa jirru. Fakkeenyaaf hospitaaluma jaldoo kana fudhannee hospitaalli kun nama 170 ol kan ta'uuf tajaajila kennuu hin danda'a. Jalqabee waggaa tokko keessatti namoota hedduu nama gara 10,000 olii kan nama tajaajilaa jiru. Haadholiin tajaajilaaf daandii dheeraa deemanii gara amboo deemanii asuma tajaajila akka kennan gochuun danda'ame jira jechuudha. Pireezidaantii itti aantuuf qindeessituun kilaastara hawaasummaa mootummaa naannoo Oromiyaa Aadde Xayyibaassan hospitaala ijaarametti yaalamuu qofa osoo hin taane hawaasni eeguu akka qabus dhaamaniiru. Maallaqni qofti waan jiraateef hospitaala ijaaruun daandii bishaan ijaaruun danda'u. Ummanni misooma dhufusan akkuma gaafatu gaafa hojiin isaa lafa irratti bullee deeggaruu qaba. Hospitaalli kunarra ijaaramee kan eebbifamee deeggarsa ummanni keenya aanaa jalduun taasiseen qonnaan bulaan kun taasiseen hawaasni keenya akka pirojektii dhuunfaa keessaniititti ilaaltanii faanaa buutaniitiin deeggaruu qabu. Yuunivarsiitiin Arsii meeshaalee ammayyaa tajaajila fayyaa birrii 1,500,000 dhaabbilee tola ooltota biyya Siwiidinii irraa deeggarsaan argame hospitaala Asallaa fi Boqojjiif kenne. Deeggarsichi rakkoo fayyummaa akka furuuf jiraattonni aanaa Leemmoo fi Bilbiloo fi magaalaa Boqojjii himan. Abdul Jabbaar Mukhtaar dabalata qaba. Yuunivarsiitiin Arsii hojii baruu fi barsiisuu madditti komii hawaasni sababa hanqina meeshaalee fayyaatiin tajaajila gahaa hospitaalota tokko tokko keessatti dhabuun kaasu furuuf hojjetaa jira. Haaluma kanaan yuunivarsiitichi dhaabbata tola oolaa biyya Siwiidin Human Bridge jedhamu waliin hariiroo uumeen meeshaalee ammayyaa tajaajila fayyaaf oolan deeggarsaan argaman hospitaala Asallaa fi Boqojjiif kennuun tajaajilaaf akka oolan godhee jira. Meeshaaleen kennaman kun uffata halkanii siree ammayyaa 32 firaasha waliin wiilcharoota 24 meeshaalee dhukkubsa Hattoonni mana fincaanii ittiin deeman kanneen qoricha keessa kaatan yommuu ta'u birrii 1,500,000 olitti kan tilmaamamuu fi arjoomni kunis rakkoo hawaasa irra gama tajaajila si'ataa argachuu dhabuun gahaa ture furuu keessatti shoora ol'aanaa qabaachuu pirezidaantii yuunivarsiitii Arsii Dr. Dhuguma Addunyaa himanii jiru. 1,500,000 ol ta'u tilmaamamaaf kaawwame kuni. Yaa ta'uti immoo 1,500,000 qabaannee gabaa irratti meeshaalee kanan argannu. Meeshaaleen as jiru kan meeshaan kwaalitiin isaanii. Yookaan immoo tajaajilli isaanii waan qarshiidhaan tilmaamamu miti. Kanaaf karaa kwaalitiin yoo ilaalle waan tokko inni sadeessuun gabaa irratti hin argamani. Haala bittaa fi piroosiijarii biyya kana keessa jiruun wal qabatee. Meeshaalee kana argachuun hin danda'amu iddoo qarshii nu jiraate. Dhaabbanni kun rakkoo gama tajaajila fayyaa gahaa dhabuutiin hawaasa qunnamaa jiruuf furuuf akka biyyaatti hojjetaa akka jiruu fi hawaasnis meeshaalee gatiin isaanii qaalii ta'an kana kunuunsanii itti fayyadamuu qaba kan jedhan daayireektara dhaabbata tola ooltummaa biyya Siwiidin Human Bridge Injiinar Addaamu Annellay. Innazii algaawwan haayidroolik naachuu. Yetisaruutu la peeshenta la beeshitanya la himamtanyaa nu. Sireewwan kun sireewwan hammayaawaa dhukkubsattootaaf qofa tajaajila kennanidha. Kanaafuu hawaasni kunuunsun yeroo dheeraaf akka tajaajilan gochuu qaba. Sababa hanqina sireetiin miidhaa haadholii fi daa'imman irra gahaa turan hambisuu keessatti meeshaaleen deeggarsaan argaman kun gahee guddaa qabaachuu jiraattonni aanaa Leemmoof Bilbiloo fi magaalaa Boqojjii dubbatanii jiru. Dhugaa mootummaanis haawwalee yaadee dhibamaasis haa yaadu keessattu haawwalee fi daa'ima yaadee akkanatti kaleessuu kanaaf. Waan das nama jedhu. Isa keechattuu yoo nan jedhu ani baxaamidhaa wanni kun wanna sirnaa mul'ate wanna sirnaa argame waan ta'eef namallee gargaaruudhaaf hawwata dhiisitii abbuma fe'ellee hoggaa ta'e gargaaramuudha wanni kun argamee bootan ciisichaa waan argame waan das nu jedhu. Meeshaalee kun meeshaalee ammayyaati baay'ee gammannee jira ammallee jijjiiramni jira baay'ee sirritti kan duraatirraa wantuma hundaan iyyuu jijjiirama qaba waayiteef waan san rakkina jiru san furee jira.
Odun OBN ratam sasakalati dinisim branga jiru akumati fetjira kabajem tota dawto ta kenya giddu animo studio OBN kan giddu galessa oromia magala finfine targamurra odu dawanne walit debina linsa galati pachadu wonne brajrana nittifufam bulchinsi magala finfine dure yiril estate irati seiran hojjetanan de garajem kanin sera kabe sentane mo sera kabachu akkaban akekachi sera kantiba ittianan bulchin samagala finfine engineer takala uma aboti qabenya real estate walin mariyataniru debla taqabna naf gabasni diyate akkamul isutti abotin qabenya lafagati ka umsa leasin fudatan abata brat gurguru design jijjiru apartment fi villa ijaru fudatani tokko qofa ijaru lafae yemame fin alatti dabalatan babalifachun hanqinota gam aboti qabenyan mulatani dam gibirri kafalamu qabus lafa ta un gabas diyate kesetti ka iram aboti qabenya real estate dibato ko fisodo ma kesa dibato ko fisadi gutum mangutu ti gibra kan hin kafalle ta un eramiram aboti qabenya kunen islafa kare metra million afuri fi kuma di bafuri ol qabatani rujada gabasni diyatem rakko danga furu dabu bura wammi soma nanno real estate won ijara manitti gutu dabu sababa aviationin irini gamo woni jiramun ammo hankino ta gamabulchin samagalan mudate dajada gabasni diyatem irmatton mari kanas yado tagaragara kasanirum min chigir gattamachu rakko maltu simudate mali farkifattan yokan ammo mali blafasinif kinnamen alatti dabratan dangi fattan kanjidu kun irga boti abenya wali mariyata mebud oto tarkan fin furatame 10 amat mulu ehin matray bet tankik yakallaw hoy buzu kantibawoch gara gebichallaw hoy unet lemanager lalemaganen ye etiopia hiddase ahun yemetaw mal tichallaw ወጋ ኩዶን ጉቱ መኖጂ ከነ ስርተን በቃ ካንቲቦታ ሄዱ ብረሰኒራ ዱጋዱ በቹፍ ሃሮምስ ኢትዮጵያ አማድ ፈጅቹን ደንዳ ኢትጋፈተምቶታ ቢሮሌ አማርጋ ጅሩ ብረቲ ዋራጂ ነርጋጅራ ታክስ ጉዳይ ያው ጊዚያዊ ነው በመዘገይታችን የዘገየን ካለን በአጠቃላይ ነው ጠይቀው ዲሚ ታክሲ ዲማየሮቲ ካምቦዲያቲ አርኪፈን ዮጅራን ደብኒ አከፈሉ ገመኮቲንገሩ ዋንጅነትን በካቱ መሪከነ ረቲ ካንቲባ አጣናን ቡልቺን ሰማጋላ ፍንፍነ ኢንጂነር ታከለ ኡማ አከጀደንቲ ሪል ስቴቲን ሰገንታ ሚሶመ መናኬ ሳቶኮዳም ካናፍ ቡልቺን ሲማጋላ ራኮጅሩ ፍሩን ሃንቂና ገማ አቦቲ ቀበኛን ጅሩ አሞ ቶአታ ጀዳን የከተሞ የሪል ስቴት ዴቨሎፕመንት ስትራቴጂ ከተማ አስተዳደሩ እንዴት ያያል አንድ የቤት ግንባታ ፕሮግራም ስትራቴጂን ሚሶመ ሪል ስቴቲ መጋላ ካና ቡልቺንሲ መጋላ አከሰገንታ ሚሶመ ተኮቲዳ ቀበኛ ኬኛ ካንኬሰን ቆፈሚቲ ለፍቲ ከመቱማስ ከኑማታስ ዋንቴ ዶጎንጎራ ጅሩ ጫልጀኔ ኒላሉ ዴገሩ ካንቀምኑ ዴገር ጀጀቤሱ ካንቀምኑ አካ ጀጀቤስኑ ስሬሱ ካንቀምኑ አሞ ስሬሱ አካ ቀምኑ ቤኩ ቀብዱ ካዮ ጉዳን ቡልቺን ሰማጋላ ሆጂ ኬሳ እስንባሱ ኦቶ ህንታኔ ራኮ ጅርፉሩን እስን ዴገሩዳ ከነጎቹፍ ገሩ ጀልቀበ እስንስ ኦፍ ዴገሩ ቀብዱ ጀዳን ኢንጂነር ታከላን አቦቲ ቀበኛን አቦቲን ቀበኛ ሪል ስቴቲ ሴራ ቀበሳን ሆጂ ሳኒ ሆጀታን ኒጀጀበይ ፈሙስ ጀዳን ሪል ስቴት ላይ ከንቲቦች በተቀያየሩ ቁጥር የሪል ስቴት ጥያቄ ፖፕ አፕ ያደርጋል ይሄ በጣም አደገኛ ነው ለሪል ስቴት ገበያው መጥፎ ስለሚሆን እኛ እናንተ ለመርዳት ዝግጁንን ግን ደሞ እኛ እንድንረዳችሁ መጀመሪያ ራሳችሁን ይርዱ አደዱ መካንቲ ቦንጂጂ ረማዴ መንን ጋፊኒሳስ ደበላ ደማ ኑቲ ሲንዴገሩፍ ቆፒዳ ኑቲ አካይ ሲንዴገሩ አሞ ጀልቀቦፊ ኬሰን ኦፍ ዴገራ ፋይላ ኬሰን ስርናንጉርሜ ፈዳ ካዮ ኢጆን መጋላስ ኢሲኒስ ገባ ኬሳ ባሲሶ ቲም እስንዴ ገሩዳ ዋንስን ራ ኤገሙ ጉተዳ ከነን ግብረራ ኤገሙ ህንከፈል ለገሩ የሮ ገባባ ከሰት ከፈሉ አከቀበን አከከቺ ሰኒሩ ለምለን ዳንዲ ረጅራ ተንካሶፍ ተርካምፊ ሞቱማን ኤገሌኑ ገመቺ ሲራው ጅረስ ኦሉ ቀባጀዳ ለምለን ዳንዲ መጋላፍን ፍንኔ ጉባጅራታን ግርማ ሁንዴ ደብለት ሳከታኑ ቲቆጴ ሲራ ረጋለን ቀራጋራ አከገርሲሰነት መጋላ ፍንፍኔ ከሰት ቆፋን ለሚሌን ከራረጅራተን ኩመሸንተማውልቱ ጅሩ ለሚሌ ረኳዋስ ዲነግዴቲን ጅሬኛ ዳንዲቲፍ ሳጥ ለማን ከራራ ካሱፍ ሞቱማን ፈንዲ ገርጋር ሳውንዴሱን ሶቾዋ ጅረ ይጆሌን መጋላ ፍንፍኔት ዳንዲ ረጅራተን ዱብስኔ ሰባቦታ ገራገራቲን ጅሬኛ ዳንዲቲፍ ሳጥ ለምኔ ጀዱ አኔ አከንት ዱፈ ወሪኮ ረክናን ጋበል ገርቱ አንመት ቁፈው አባኪ የራ ሆሪ ጉርጉሬ ነፈ ብሪኒ አከ ወርቂ አከ መደበራ ተፈሰሜ ገለናንጀራን አዲስ አበባኒ ዋን ባይ ዋን ጉደነ ተፈካተን
warran kabu warra wanan da befinne rakna kana godana ratbe makina adisaba guju baka magala adisaba tan lalle yetu dufe asitti galle baka gwadanyo ta kenyawoch bebisab chegirno na bebisab kabisab gwa ta tarichi malatno rakomatiti mati fana wollole manabe barumso kodis addan kutera ammagaru garamati kotti debi umbarbada lamilen namawati kutu fitti tatu dabun kararret dararama jiran kunnen rakole tinsammu fi qama garagaratif satla musa ne dubbatu munda magudan raga jole namadoyti kunno khalele nu tuma bulte amas wonni biraba ka wonni nyata wonni khana sirtinar kanu kursiyo so nyati misan tiga misas so nyata eranin tiga akramati wollechu undu jijirama umbarbada garu Susi tak kemati uang je jiramu dendanya. Susi kena waktu isamale, kena sahabati. Susi gara-gara uang tak kemati kena baca. Kuna ma berlesa keras itu mulai su, samu ke maratu, gara maratu itu sewofai cut. Godana kena ti ibe nak abe, makina gici sinjira, masishi, sigara, caci. Polzon nurebu, Susi gara-gara tinggi. Sigara ni jira, mastiji ni jira, barandar amna? Mastiji, sigara, minam ni jira, beri kata tu jira. Karena malay untuk beranjir, ada apa bang abu? Mutumban lamile karar rajratan karar raka sundeg garuf karor facunisa kanisan gamachi setaun dubbataniru karori chis dafe hojir olu kabas jadaniru. Ida suruhnya lo kuli aw. Ani gamakuting gamadira, hojir ni olayote garida. Dafi ojiran nufaul. Ingat mana orang nusab kamu tu mana kena jadi itu nus gudana rakannya kajiram ne. Berarti yar ke? Nus ojiar gane itu nama gari thane mutum mas gergar reka dah kena ke sabane nus nama shagga thane nus isawar gudana kena isne bota nama kaje nyumbar ban. Demi buat rom demu lengnya mideraj. Akak jadi meti ojiran nufaulu kaba fayedamu kamna. Gamacu gudana teraga. Wanu gergar rabiadif. Carran hojii fi barnoota akka uumamuufis kan fedhan ta'uu dubbataniiru. Hojii nu kennee nu barsiise mana tokko nu kennee akka jiraanne nus boru akka isaa kanatti mana nama qayyarree ofiif of jijjiirree jijjiirama guddaa agarsiisu nu bara. Godaana irraa akka bahu barbaanna mootummaan yookaan hojii nu kennee yookaan warratti nu galchee yookaan mo'aa tokko tokko nu kennu qaba. Qayyaramuu barbaanna daa'imni kakara'uu barbaadu qara'uu. Kang karom berbane, Oji. Isanis aku malam mikani, ogum magara gara retir macun gudi nabi ya keset kode sani bau fedi kabat cusani nuti maniru. Oji le na umani barom sali aku ma barat Oji sayi le jata depe kiki miki jata kabusu abu tadara te biya egu kabai. Lek sawo cinyan raton, kalmo cacing garin dag gananyun, nyam emmin kafilibat saat. Aku mana mungkin nukar garani mula tak kini nyabran nuga nutis jiron olmasa nak kafal lu amma jirosi nak abis ke sejir. Uruk apa ni dia ni tu mula ramah mau kalau tu mangkar lain satu ni sendiri bisa gama kini an nagam pula. Warah studio film finetin kalau tu mangkar aku jem tu tada tu tak kini obin rah odun tamsa sekali titi ni sembran gajuru aku mati fitjira amma mugar odun madin odi fanu ala rar kan netan darba. Sudan titi bana mormitoni fincila kasan hundi akahi kaman hogantoni motuma Sudan besan Habtamu Samuel dabala takaba Kababa Afrika tkanar gamtufi ummata milyon soddomi torba kankab Afrika ratti sadar kasa di tafarra targamti Sudan kanamales Ethiopia walin ollabunat jechun nidandama biyatin ummata she hangana bayatuk abatte ofin of bulcha dinagde shef kalambile shef hojita turteti hata umale rodio as Sebab kalau ini sejarahnya bijak titik muda jen, lamilan ini ada bawa ibani, mohon masuk dan rati mormir agis saturaniru. Mormi kananis lamilan hidun lubu isani kandaban, karena mo amak albi cabani, garen hidun ammo hidaf firar fama harraganiru. Ida mana firar fama nama takun ammo mormi berat alen, fincelicca itu am mesera. Mana jarur di gun salpa kate bijak jarur ras di gun salpa ajarama. Mohon mam bijak titik albi sat debe kan ilalifak kata. Refano BBC Al Jazeera fi media
Biyyiin Sudaan qabatanii ba'aniin ministeerri odeeffannoo Sudaan Saalaa Gosh akka jedhanitti fincila kanaan namoonni 1,000 ta'an hidhamaniiru kun ammoo sababa tokko maleeti jedhan. Gama biraanis Gosh mana hidhaa Sudaan Kaartum daawwataniiru. Pirezidaantiin Sudaan Omar Al-Bashir mormii kanaaf lammiilee keenya kan kakaasan garee finciltoota alaa Darfuriin maddeffatan jechuun komii qaban ibsaniiru. Kana malees gareen finciltootaa kun naannoo magaalaa Omdurmaanii fi buufata baaburaa Sudaan Galaana Diimaa irrattis ni argamu jedhan Al-Bashir. Fincilli kun sababa daballii gatii daabboo fi bobaa haa ta'u malee bulchiinsa pirezidaant Omar Al-Bashir waggaa 30 bulchaa jiru mormuuf akka ta'es himameera. Namoonni 40 ta'anis walitti bu'iinsa humna nageenyaa Sudaan gidduutti uumameen lubbuun isaanii darbeera. Fincilli kun akka tasgabbaa'uufis hoogganaan odeeffannoo fi tika biyyatti ibsaa kennan lammiileen hidhaman akka gallakkifaman waamicha dhiyeessera. Qopheessaan BBC Afrikaa Will Ross akka gabaasetti tarkaanfiin kun mormitoota kan hin gufachiifnedha jedhe hidhamtu.